Yoya, kam jurtani fayake sani, an doktora rum sada, kam fayake sani naga jurtu, aku makan andura, ras metadurin aku kabat te sini dia dera, metadurin kenyara, bertiwan yuki untuk samu kenya, ni dani fi formata, ai saja da, ika aku bekam samu kenya, wanum rumah bura, fayan samu kenya, faya wanum rumah dusura, karena rati ika ka abal nani rubana untuk samu kenya ni dani fi, akamitimu untuk samu kenya ni dani ra. Ofi gudan dinya kasmas mu rakolen sammu kenya ragan mi ta kamikin nurage sudando ammatiste gara fudrat tijechuda iga channel kan afna monni harata tan subscribe like gochun akmati kenya timakamtan asmani sinafira ikallati dan gara metodi kenya ratisenu dan durami wai sammu kenya wan tukwajenu iga wai sammu kenya namonni ba yenin betu iga sammu kenya qamuta kenya kisai satokuda Kami kunis bahaya murtisa kan teh dah jatuh. Kami tuh hundu macam lah bahaya murtisa dah. Jatuh ni dan dengannya kunis malah dah. Untuk tak kami tak kini kisah jiran ini. Fakas masuk kami kini alat jiran. Bahaya tuh cuci. Fakas masuk. Untuk hundu macam akarawan. Bukan tase suku samu kan jatuh. Samu kan jaga kami bekam. Untuk tak bin nufi. Untuk tak usum bekinis rawat seduka bahaya jatuh. Kami samu kini malah dah. Kami kini kisah untuk tak nusum bekin. Kerawat tuh cerajut. Iga fayan samu, tin Allah fayak kamu terbiru yadu nindan damu. Fayan samu fayak kamu tak kenyum rumah dusa. Ibu nama itu kufayak samu kawannya. Aku bika uang kami sudah lagu nindan damu. Kayu sagal mangkau nindan damu, baygal nindan damu. Wanum rumah aja cundan dengnya samu fayak tin Allah fayan cerajut cundin dandan. Atau tuh mana fayak samu kenyat di biroba ye. Juru imma guna tiada njuru. Namun tuh tu kenya juru fayah juru mit. Aku mak amat abiru. Samu kenya sakar kusa tu kini samu kenya resmi. Anak kagau juru era bodas semua. Samu kumit anak kagau. Namun iba ini kenya simbil. Usut ayat lemu usum bekinis bienis usun teh kamu tak kisah samu kenya firu. Imma fayah samu kenya rati. Namun iba ini tu fiye fana kena mula tani. Iga samu kenya amit dan samu kenya ragau jurun rambut rako fayai dunu ragis sudan aja cut fakenya farra rako untuk nenugu untuk tasan samu kenya numit angkan untuk harra fayai samu kenya timbalata nu kangku nute harra pun tak umanu tu fakat cut di sudan harra ftan wanita tak koyu je cut amit dan samu kenya ragau sud murat mula cuba sudan dah ya tahu cuma ni jerobod Kisah tu mungkin kena garisan tama jahat sama kemai gacha dim ni, mint dan samu kena jiru amma kena kau jujur, sudar kau amma kena tiru jujur amma kena rezur, gay, jiru sana itu kamu lah tambah ini sana itu. Rakole nama, okin bertiwan nama, gunukun, rakole kami nurat fitu danda, gara nurat itu jujur, mint dah kami samu kena rangkap cisu, fakanya fakawa wan tu kuyada cuda dabu, wan tu kute intalu dat dabu, rakole kau ni jiru aku mint dan samu kena raga dim. Rakko kena kena sih kan nimbro itu nuragi sudan dah ujat cura. Orang macam leh dalaga samu kenya rachad dem. Kuning malida silu tak am sili kenya samu sili samu kisah tergaman. Mie tuh anjat cura. Kuan akaduan kuan mu akamit aman akagasrin thane gujuran. Dalaga samu kenya akar rachad dem tasha cura. Iroba iya kuning mie thane ragau kamu rachad dem. Aku mau berin dem nengat cura. Ega aku mau betah namu numri dan dem. Untuk tak kubu ada cuda tabu, untuk tak kubu cuda tabu tinggal ni sa. Ayah, untuk tak kubu iya fana tak kubu raba dia muncul. Untuk ni, samu kenyam medan kuni mal dah jenny alat. Mal tu mu samu kenyam itu danda. Akak abt ide kubu asyani tak kubu sini kah? Nila alak abt ide kan? Tak kubu tak kubu. Akak mesti minta kamu samu kenyam ran. Akak isu sudan dan tak kubu sini fini raja cut. Agak umurati ti obsan akak agi fatan. Asman singa fatan kuni semalita. Fayan samu kenya bayi itu kumurti sada. Namun rumtu akasat patgone untelan kami dah. Namun kami jujur aku mencari kabas ninja. Fayan samu tina lah. Fayan kamu tak beru. Fayan kuai fayan kenya ya dunin dendamu. Kanap dim makanap. Hagat umuratit kap tilai kudasan. Anas ni kasu kanam rumah. Akat iya fana. Iya fatani nau rumtan singa fata. Toko farati untuk tahu kim bertiwani. Samu kenya miru dendan. Toko. Cerinya cuda bu, ceri Yoruba ini namun Yoruba ini selaga sahaja dalaga gara-gara hatif namun ini bahagian cerinya tani ceri sahani Yoruba darbanjar. Kunis
miidhaa qaama keenya akkuma qaama sammuu keenya qofaa otoo hin ta'in qaamota keenya birootillee jechuudha. Akkuma miidhaa fakkeenyaaf namni tokko hubeedha qaamni yoo nyaata koo sirriitti nyaanne akkuma qaamni isaadhaan sammuu keenya irrattillee miidhuma akkasiitu ga'aa jechuudha. Asirratti wanti beekuu qabdan qaamni keenya sammuu keenya kutaa qaama keenya parsantii lama jechuudha. Almost parsantii lamatti siqa. Haa ta'uuti malee inerjiin yookiin anniisaan qaama keenya keessaa nyaata nyaannu keessaa inerjiin inni fayyadamu gara parsantii 15 hanga 20 kanaaf qaama keenya keessaa inerjii guddaa barbaadaa jechuudha. Sammuu halkan buluu osoo nyaatiin turre ganamas immoo yoo nyaata nyaanne ammi sukkaara qaama keenya keessa jiru gadi bu'aa waan deemuuf akkasumas qaama keenya keessaa dhiiga keessa sukkaara dhagahu gadi bu'aa waan ta'uuf kanaaf nyaanni sammuu keenya bira gahu gadi bu'aa waan ta'uuf kallattumaan miidhaa guddaan irraa gahaa deemaa jechuudha. Keessattuu dhahatuma dhahatan miidhaan guddaan akka sammuu keenya irra gahu taasisaa jechuudha. Lammaffaa irratti sochii qaamaa gochuu dhabuu. Yoo sochii qaamaa kan hin goone ta'e kallattiinis ta'e al kallattiidhaan miidhaa guddaa qaama keenya irraan geessa. Kunis maalidha? Tokko rakkoolee hidda dhiigaa waan irratti dhukkuboota ga'an akka dabalu taasisaa. Akkasumas immoo yeroo sochii qaamaa goonu kanatti maalidha? Keemikaalonni garaagaraa kan sammuu keenya si'eessan gadi lakkifamu. Yeroo sammuu keenya yeroo immoo sochii qaamaa goones keemikaalonni kun hin waan gadi lakkifamneef miidhaa guddaa qaama keenyarra ga'uu danda'a jechuudha. Kanaaf sababoota birootinis yoo sochii qaamaa wal fakkaataa sochii qaamaa kan hin goone ta'e miidhaan sammuu keenyarra ga'uu danda'a. Inni biraa sadaffaa irratti wantoota sammuu keenya miidhaan keessaa hirriba ga'aa dhabuu. Egaa hirriba ga'aa dhabuun egaa asirratti wanti beektan jiruun rafnu seelonni sammuu keenyaa baay'een kan of haaromsanidha. Akkasumas immoo wantoota kuusuu qabuu fi wantoota kuusuu hin qabnes adda baasee akkasumas immoo xuraawwan garaagaraatis yeroo itti qulqulleessuudha sammuu keenya. Yeroo kanatti yoo yeroo kan hin kenneef jechuudha. Yeroo kanatti maalidhaa dalagaawwan kanneen dalaguu hin danda'u. Kanaaf miidhaan sammuu keenya irra ga'uudhaan akka sammuu keenya of hin haaromsanne akka xuraawwan sammuu keenya keessaan qulqulloofne gochuudhaan miidhaa guddaa nurraan ga'uu danda'a. Sadaffaan isa kan inni arfaffaan wantoota nu miidhan keessaa nyaata sukkaaraa fi nyaata sukkaara itti ba'atan baay'inaan soorachuu. Inni kunniin sukkaarri kun maal godhaa? Nyaanni biraa jechuudha. Qaama keenya keessa sukkaarri kun waan ba'atuuf qaamni keenya nyaata akka pirootiinii nyaata fi akkasumas immoo faatii qaama keenyaaf barbaachisu akkasumas sammuu keenyaaf barbaachisu kun akka qaama keenyatti hin xuuxamne taasisaa jechuudha. Sukkaarri kun qaama keenyatti baay'achuun jechuudha. Kanaaf nyaata sukkaarri itti baay'atu nyaata mi'aawaa baay'ee mi'aawaa ta'an yeroo dheeraa soorachuunis miidhaa sammuu keenyarraan ga'aa jechuudha. Inni shanaffaan garmalee furdina garmalee yookiin nyaata garmalee soorachuu kunis maalidhaa? Rakkoolee hidda dhiigaa wajjin wal qabatu jechuudha. Akkuma isin jedhe namni furdaan tokko rakkoolee hidda dhiigaatiin wal qabatan baay'eedhaaf kan saaxilamu. Kunis immoo hidda dhiigaa sammuu keessa jiru miidhuudhaan miidhaa sammuu keenyarraan geessisuu danda'a. Inni shanaffaan wantoota sammuu keenya miidhan keessaa bishaan ga'aa dhuguu dhabuu. Egaa akkuma isin jedhe bishaan ga'aa kan dhugnu yoo ta'e wantoota hedduu qaama keenya sammuu keenya qofa osoo hin ta'in waan hundumaa qaamota keenya kamiyyuu miidhuu danda'a. Keessattuu sammuun keenya keemikaalota garaagaraa akka xuraawaan garaagaraa sammuu keessaa akka badu gochuu keessatti gahee guddaa qaba. Egaa akkuma kanaan dura isin jedhe qabiyyeen qaama keenya keessaa parsantiin 50 ol bishaanii keessattuu warra dhiiratti parsantii 60 ta'a. Dubartoota irratti immoo 50 ol jechuudha. Kanaaf qaamni keenya bishaan harka walakkaan jechuun ni dandeenya. Kanaaf sammuu keenya keessatti yoo bishaan kan sirnaan dhuunfne ta'e miidhaa guddaa geessisuu danda'a. Inni biraa 7ffaan wantoota sammuu keenya miidhan keessaa alkoolii dhuguu. Egaa alkooliin akkuma argitan yeroo dhuunfne namni tokko hin gatan taraa baala madaalli qaamasaa eegee hin danda'u. Kunis kan agarsiisu maalidha? Kallattiidhaan alkooliin akka sammuu keenya irratti miidhaa geessisuudha. Kanaaf namni alkoolii irra deddeebi'an yeroo dheeraadhaan dhugu rakkoo kanaaf saaxilamuu danda'a jechuudha. 8ffaa wantoota sammuu keenya miidhan sigaaraa aarsuu. Egaa sigaaraa aarsuun sammuu somba keenya qofa osoo hin ta'in qaamola keenya kamiyyuu miidhuu danda'a. Egaa kallattiinis ta'e al-kallattiidhaan sigaaraanis miidhaa guddaa geessisu. 9ffaa irratti dhiphinna garmalee. Dhiphinni garmalee egaa namni dhiphachuun kanuma jirudha. Wantoonni nyaachisan wantoonni gaafii nuti taa'anoo jiraate namoonni dhiphanna. Kuni waanuma jirudha. Waanuma fayya qabeessa ta'e. Haa ta'uuti malee yeroo dheeraa waanuma hin taanefis waanuma hin jiruufis waan baay'eedhaaf kan dhiphannu ta'e daa'imarraa kaasee haga nama guddaatti jechuudha.
Semungkinnya dalaga sahsirna akan dalan tahsisa acura kanafis hala dan damin untuk tanu ya cisan untuk tabah ini lebih sesenra baga acura fi akas mas untuk tasani format farbara iroba ya kan niban nego cuni dan dinya cu kurna farat untuk tahsam mungkinnya midan kisa iroraf ufat amata tagugane rafu ra kunis malda iga iroraf nego gunkan kelain sigara kisa gara ke sabafan idoni tinde minjuru chudo hunu iduma nuram nisan ideo gugam nisan fatuma ke set gadaf kunis oksijinin gara ala gara ke sa karbon dioksidi dan akrasal patin akwan ul finjirjire kanaf le samun kenyemo kanaf karbon dioksidi daf kamali wan falam firu kanat mita gudanu ge student aje chudo ga karatun tibi qabdan yiru mijata tait urafnu usuma taraf ani fatarabni ba yeni gurfa maje chudo kunis malida oksijini gara qama kenya Esienu ba i wangar garuf jechula karbon dioksidin mo kasal ba takka kama kinya raba wangu duf jechula malif kilensi afanamne ukina gugamne wan injure fa kasal ba tik lensi gar ala gar kisa kisa mo gar ala tu ande buf kunis jirud iram bod akas mas turti gababa kisa tis mita kama kinya fi akas mas samu kinya rati ngis sudanda kulatu kufan untun samu kinya midan bukun nat abu fi usud ukup satani dalaga dalagu Iga bukurnan, kamu tak hakinya udah dapni, yo sportu jenni, yo kini suci tu, yo wanita mana, ojo mana tu kujenni, aku mau datam, yo bui bukurnan fran, yo jisan itu dia bini ojo cuma yang orang kisah tak aje cut, tapi tang kamu kini ada kau dan dah, aku semua samung kini le bukurnan berbar, kamu kini sebukurnan berbar, yo udah dapni tu jis busy, ojo ba ya busy nugur, yo rom rumah ganam afgal gal. Guyu am dumar ratu yo oji dan kengawa nejuru teh samun kinyas ba yang miro di rambo dan hitanda gau danda akas mas mo duku sani odo juru kisa tu usua matan duku ta ara kuli gara gara ti usu duku sani juru kam ni kenya usu wan serra handan dama ti fujut cun yero di rara samun kinya rale akas mas kama tami kan ramit agi suran da aja cuka kana fmalika yero dafi wo bukona hala dan dami noji kenya murti sini Yurut af bukan naga cukup nak kasusimu yurut ukusan yurut bukan naf ane bukan naf kenyi samu kenyaf kama kenyaf bukan naf kedini agatoku dan dama cuk dan dinya cuk kama kenyaf ya kasusimu samu kenyi guni dan dinya kuda lama farat udufi yada intan yukin yada negatif tadi yurut iraf gudam ika kovika munamun gudin dal kabar kasih dah mantai nama gudas gude Jiruh nanti negatif ini jadi tu lebih nak kesemua udah negatif ini tiba hati ukan gudan ni deh. Samun kenyanya sahaja keset. Wan sanjut cuma wan badaya ada. Gudin ni sahaja, ipan ni sahaja. Kesemua semua wan. Gara fudurat jiruh semua ada wan wa badar. Samun kenyanya keset kan jiruh je cuma. Kunis semua ada gudin ni samun kenyanya rati mita gudak apa. Yang wan gud wan gari wan positif itu anak kenyanya tiga naga muda teh. Kunis semua ada. Akhirnya mungkin wang gari ada, akhirnya mungkin juga di sini wang gari ada, tapi sih wang ada jadi, untuk gara-gara wangnya, aduh, mau ada negatif itu, kan gugatam lu teh, aku masih ninja. Saya mungkin, ya ni saya mungkin yang kedua ada mah, untuk gunu saya mungkin juga cuma hawi ni saya, untuk sedalakan aktiviti saya mungkin yang untuk negatif itu anjir cuma wang badaran, karena aku mau file untuk negatif itu tidak kamu sun, saya mungkin yang ratus untuk kasih tidak kamu ada mah aja cuma, karena faham dan damai. Untuk negativitaan, gosca negativitaan, udu negativitaan, udu intan rafagatan, untuk tak gagaritaan, untuk tak abdi nama turan, untuk tak nama jajarisan, untuk tak gara afut gagaritaan, rati tiapacungkin, samu kini fajcul, yerusan ifgam macu argacu kofosun ting garafun rati samu kini wanggari akyat, dan ditiwa galaku dan ditiwa tukuragawak, umuan gurufkan afiru. Dubin tanah fia kasmas odun negatif yang tangki sali ufagan negari dan igor wamaju cut kuda lama fani sekarang. Tada fan kubat kudani jerat cufi kasmas marsali hawasa yurut irat afedam. Iga nam ni tu kujering hawasa mustahsala nam ni normal jeratu. Iga yuruba imale kisatu yuruba marsali hawasa. Babat atanit nam ni marsalum hawasa tin kan. Of marsi tahu kan marsal mahu asaratkan warga mani atau tu malikun isfaya samu kenyat ibai gari nanti namun kan jelas nama ujini kesemua aktiviti kenyat jatuh malik das nuis mars adem semua gocalin nuis social media jenggun san aktiviti wang kan nisna kunis malak kalati fial kalati dan mit agudagi sari macul samu kenyat ibai itu mit agi sudanda
kudarfa farrate untota sammu kenyami dani akka qorannun garagara agar sisutti en namoni jirud ir afdukana kis turani guddinni okimmi dan sammu sain ragau dan dajeda kanaf namoni jirud ir afturti adu male ifadu male jirud ir afdukana kis kan turanute namni tukumi dan akka sisun ragau dan da en kudashanafan sagale garmale ulkas earphone yero dira fayedamu ega asagale ulkasni earphone yero dira dan fayedamu gurra kinyi qofa osuntani samu kinyi ratil skalati gara garatin midage su danda jechu yero dira af ke chatu yero ma kana tikuni ba yemu kambara tama jiru da earphone ya gata in jiddu gale sugoni su dagge fanni ba yi gar gurra kinyi su duntain sagale ulkan kun samu kinyi su ammi dandaf ega qabtiilin amma awnitti sin ere kun barrulee garagaraa tirra ka fudatamiidha barrulee garagaraa kun jiru hiddutti iddo garagaraa tit kan qoratamaniidha kanaaf rakkuli kanarra haga danda'amee nu feeguudhaan sammuu fayyaa kenyatif akka dhiphannu fayyaa sammuu kenyat akka eeggannus ni jenna fayyaa sammuu kenyaa waan maa dursaa fayyaan sammuu hin jiraanne fayyaa biraatif yaaddaa nu kun hin jiru jechuu ni dandeenya kana akka gootaan abdii qabna waan nojjin tursanii fayyaata galtuuma chaanaalii kanaaf subscribe like gochuu maamila keenya akka taatan isin affeerra nagaa ta'a.